السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوتنا وردتنا كينيا حياة أكو بكم دبان تروي دبان سي غوبي چورا دبا غازا تروي غوبي ايوا دبا غازا تروي سي غوبي خنافو دعوتنا وردتنا كينيا وني غورا سلاو جيرو دوايما دواي دانا كان ورغارتن سيغافنا اما بك جيبتوني هوسبيتالا جمهوريلا ايمس Orsinet اللي لازم نمتل بيسانيا كنا كانت تلوكا hospital كنا جورا سلا orsinet kita yang arku berbana baru orsinet namatin bisa wate يرو هدو ددبه ojo ijain argin karama nasa dema jira chura naguma ufnet male asuma umma ba umma isi ufne de jura male isi fille nagwa ufne male wani gonu finjuru kanafu wani tigonu wan birawa wan injide duai magona isinis duai akan ubira dabatan kabajadan jaralan singa fannaju akasi aku marga jirtan namun hedun hayatin gaggafa chura mustashfat youtuberon oromo yaman hori youtuber hintain li ana ali kasi bekan jedebani tigafa chat jirani kana video hanka dandenya daktalaqtan sin marri amma kunu galgala halkani jitura halkan yo tikare gara saa jahal kan rajarra akasi amma tana afannet tijisu tijra bakinu tijisu tijrus akuma arga jirtan kunu kana fakkata jura dukke wan taqati biti qabbanti taljina magoti halka wala ka jura guya do halka kamale qorra qabbana jura rabbina ganu abulchu gana molit debina jura akuma arga jirtan barite gana managa wolit debine tijra alhamdulillah dawan isan hiddu talabatani dawan le isan talabatan kunu kana fakkata ليجي شو مستشفى مكيس جراء أو كان هوسبيتال مكيس جراء هوسبيتال كركيس هاجر النمرة حياة الوسيني لالي فيديو سيني فورا بولي تي وان سين كيس جرتو هارجا أما ونسين رجعتو أكنا جنة سين هي مورا في دنديني مال الجنة دكتوروني وان سين رجعتو جرتو هارجا أما تين هي وان جرّ فيجا أما مستشفى مكيس جراء من ما يلا كيس جراء جرّا هل يوم الرجل أكم أجر جاجرتر نمني هندو أسماء بولي أسماء أولي هيك مجرى كنو أرانتنا بويا شنفا خيس جرا إيجا حياتك ما سنتي بويا شنفا دا كنو أمانيس قالوا تدي على مجرتي جرانغا وانغلو جرا عليجا هاتي قالوا تدي هنا سجرتي نمو أسمع جرا دفنت ما سلطة سينو غرساني أولي هاد مبرا هذا جبسيني قالوا جرا يا أردو سكينيا إسيس دعاء ندقتينا دعاء قدا في تاكنات كامية تفهميات والله ربين بسي هاجر قارونا ما رواني رب استفون دينو آمين جريت متقبلونا فيديو انتو رسيني فورا بك درا قلقلاتي كأما أموت جو بريتي غانا ملي أسمى جراجة جرا أسمى أسمى أول تجراجة جرا والله واحد هدو قرانا من ياتس قرانا من قبوسي جرا قرو واني ربي كيتر استفون دو وانا آمين جاي تقبلني وان تكا قرا كيكي ستبه هيادين تاي تكا أمامي هاقا ما إجان irrageenni hin argini yeroo jalqabaat fi jechuudha dabbaan gaazaa namatti dhooyee akkanatti mustashfatti dhayee laallee namnis nama agarsiisuu didu nama hedduu dabbaan gaazaa itti dhooyee garuu seenanii ilaaluu tura maaliif akka taatiin beeku garuu hayaatiin nama agarsiisuu waan akkas ta'eef ni beekta amma isin inaayaa keessa jirti inaayaan jechuun hedduu nama du'aa fi jiruu jidduu jiru jechuudha inaayaa keessa nama hin seensan maaliif namni kun hedduu midhamee jira saniif namni alaa dhufuun qilleensaa jira waa meeqaa jira isaanifis rakkisaadha saniif rakkisaadha garuu haayata akka guyyaa duraa jirtu alhamdulillah rabbil alamin ni dubbatti wayii kalees ijoollee achi keessa dalaydu xiqqoo si dubbisanii nu himanii sagalee si nu waraabaniiti ni dubbatti alhamdulillah lubbuun keessuma jirti garuu madaan xiqqoo hanga madaan qoree achi keessaa gabbaate isini marru nuti si jaannaa garree wallaan kuma sagalee si dhageenye malee alhamdulillah sagalee si dhageewwan sanuu nuti guddaadha maaliif hedduu yaadnee turre nu yaachifte dabbaan guddaadha dabbaan ijoollee biyya arabaa jirtan ni beektanii dabbaa gaazaa oksijiinaa dabbaa guddaa sanii dho'ee ni beektanii man dabbaan guddaa san oksijiinaa akkasi gizee nama dho'ee alhamdulillah garuu hayaat rabbiin ni haaftee ni jiruu yaani ni jiraataa jeeni hambisee malee namni dho'ee lubbusii olee jira namni dabbaa gaazaa san jira meeqaa jira ni beekna akka lubbuun dabartuu jira alhamdulillah garuu hayaata lubbuun si baatee jirti ammas guyyuma silaa soomana jirti subhaanallah isi soomana jirtu waan kun mudamee isuma soomana jirtu soomana arafaa soomana jirti isuma guyyaa takka haftee fi soomana guyyaa takka haftee fi balaan tun itti dhufte maaliif dhufte jennu waan rabbi nama fidee
numa fudhatanii alhamdulillah lubbuun si oolte jirti lubbuun si ni jirti ni fayyiti boru garuu du'aayin keessan hedduu siif barbaachisaadha du'aayii godhaaf obboleeyyan keenya namu amantii keessaniin du'aayii godhaatiin isin jaa nutis gahayaat dhiyootanee waan qilleensarra waan gaddisu jiru ni gartanii namni ni mufataa namni walitti mufanne hin jiru nutillee mufannaallee hin qabnu dhugaa wallaahi ani gama kiyyaan mufannaatti hin qabu waanuma mufannaan hin jiru la mufannaa miti sanisi waan dhimmasi isuma gadhiifatee waan isii murteessite abbaan beeka isii murteessiti ani aaratti hin qabu garuu yoollee xiqqoolee qalbiidhaan yoo sitti aree wallaahi rabbiif jecha dhiifama godheetiif hin jira hayaat maaliif hayaatni qaalidha hedduun jaaladha geeletiyya saniifuu rabbiif jecha dhiifama godheef rabbiin haa fayyisu rabbiin haa hafiyu obboleeyyan kiyya namuu ka qalbiinillee xiqqoo qeerraa jettanii dhiifama godhaa fi afoonillaahi ja'anii rabbiin nagee hanaa kaasu wallaahi maatiin si hedduu hawwanii kunoo ala halkaniif guyyaa ala taa'u jiranii wallaahi hawwina nuuntu nam hundi kunoo ala taa'u jirra rabbi nagee han kaasee wal nu garsiisu inshaallah fayyaan haa kaatu du'aayima keessaniin jajjabaadhaan isin jaa nuti gaanuna agartu dhufneetuma haadhuma jajjabeessine kunna inshaallah guyyaa isin kaate immoo viidiyoo marree isiniif gadhiisna izni rabbiitiin ni kaati inshaallah lubbuun keessuma jirti kanatti waan jennullee beenu wallaahi waan haasawanii amma hin beeku hedduun rifadhee jira dhugaa dubbachuuf waa gisee wanni kana nama mudatte wanni haasanii fi waan isan namni heddan beeku dhugaa dubbachuuf namni hedduun hayaati fi balolitti mufatanii minaamin jettaniiti beeytanii kanaaf jechuudha akkuma lafaaf wal dhabne malee lafeef wal hin dhabne jedhan san namni hamtuudha wal jaalatu hin jiru jechuudha osoo waan fedhe namni walitti godhee namni amma hayaata akkana taate namni rifatin namni ijji isaa jedhee namni booyin hin jiru jechuun ni danda'a maaliif namni waan akkanaa inni uumamaas jedhee yaadu namni walitti bu'uun akkuma arrabaa filtee walitti bu'an san namni walitti sinni bu'aa walitti sinni rakkoo walitti bu'aa guddoo illee hin jedhamte laalaa nuti wallaahi ani gama kiyyaananii ginoo garaa keessaaniin ani haat mufannaa sittiin qabu garuu waan isin dhimmasitii baatee haasoyite san wanti isiiti yaani isumaa beeka abbaa beekata waan isitti deegame baatee haasoyite ani sanitti illee mufama yaani itti mufanne yoommoo xiqqoolee qalbinaan qirjeellee wallaahi afoonillaa jeetiin jira rabbiif jechaan dhiifama godheetiif hin jira rabbina yaani si haa kaasu har'a booroorra jirti isiin waan rabbii harka rabbii jirti saniifuu rabbiin wallaahi ka isiin rabbiin bira haa dabarsu yoollee wallaahi itti dhufellee bira haa dabarsuun jaa maaliif sheenaan nutti hafti saniifuu rabbiin gaanii dandiyanii kaasan rabbi haa kaasu jenna du'aa ima jabaannaa hundi keessanuu namni asirratti agartan hundu du'aa ima isiif godhaadha dhugaa dubbachuuf viidiyoo kana yeroo duraatis haasofnee turre lammata irratti deebinee haasawaa jirraa jechuudha maaliif zaahamaa hedduu takka waan tureefi sagaleen teenya baay'ee waca qabdi mustashfaa kana keessatti waa hedduutu jira nama hedduu akkuma dhimma keenyaatti namu hedduu as jira namu kan namni irraa gubate kan immoo viidiyoo kana haasofne daqiiqaa lama dura amma namaatu kama wajjite teenyee wallaahi reef kaabbee nu cinaan reef kaabbee wajjite teenyee wajji boonyee wallaahi aana haalii keenya tatuan hundoo yaadannee sababa gisee jarri bowan wajjiteennee wajji ganamu akkasii waan adda addaa kana gisee agartee qalbiin tantee wallaahi jireenya kana irraa abdii kutaddaa jechuudha namni bakkee nuti jirru kana mustashfaa nama gubatee qofaate jechuudha namni gubate kafii danduu ganamu reefti ba'u jira afur bakkee jiru kana ganamu reefuma abbaa hedduu garaa nama nyaata isin hamshii du'aa ima godhaa fi amma kun ogulleeti ka guyyaa lama jechuudha viidiyoo kana laqxalaqxaan isin waraabee nuti garuu ilmaan aadam kun garaa jabaannaa ni beekta addunyaa kanaaf wal lollaa wal finnaa wal mufannaa ifiifuu jiruun hanganaa obboleeyyan kiyya wallaahi kunoo jiruun ifiifuu hanganuma kunoo kakaleen wajjin jirtu arran jirtu amma warri reefum tanaa sanu taa'anii asiira isaanii qicatanii nyaata isaanii dhugu jiranii afatanii tolchanii firaash isaanii fidatanii biyya fagorraa dhufan isaanii nama yaraa gubate kunoo duruu reef katti baasan reef akkasii reef asiira isaanii siqisanii nyaata isaanii siqisanii bishaan isaanii ka dhugu jira osoo du'ataati illee akkanumatti jala nama fuutii qadarre akkatti biraa nama fuudhaa miti wallahi waa hedduu akka da'iifa nuti islan saabannee deemnu waan ifiif jirraa nuuf fakkaata malee nuti kun waa takka keessa hin jirru saniif obboleeyyan kiyya addunyaa gabaabduu sanaaf jecha namni wal nyaata wal mufata akkasii garuu rabbiin waa qajeelchu nutillee inshaallah du'aa nu godha hayaatillee rabbiin ni dandiyaa inshaallah fayyaasitiin akaasiin nu wajjin gammachuudhaan inshaallah viidiyoo marree isin gadhiisnaa guyyaa isin nu haate alhamdulillah gammachuudhaan
saniif hanga sanittillee du'aa godhaan dagatina du'aa keessan godhuu hin irraanfatina du'aa dhan bira dhaabbadhaa akkuma agartanii viidiyoo irratti xiqqoo dawaa tokko isin agarsiisne dawaa isaan xalabu jiran dawaa tokko lama miti subhanallah uluma buuran ganamu marfee ganamu faasti godhan jedhan ganamu dhiiga si maran jedhan ganamu bakka lallamu majirani waa isin keessa jiru rabbumaa fi situ quba qabaa jechuudha saniif jabaadha du'aa jabaadha yaa bulee kee gaggaali akkasii wallahi waan takka godhuuf ittiin jirru yoon fi viidiyoo mataan illee taatu isin biraan geenye nama hedduutu karaa keessatti hin bilbiltanii sagalee keessanii barreessanii miseenjaraa dhiimon waasaap telegiraama waan adda addaatiin instagiraama hayaat akkam jirti nu garsiisaallee warri jettanii garsiisuu hin dandeenye sila dandeenye nutu seenne laalletti isiniifillee akka yaaddoytanii beekna ni garsiisna garuu nutu hin hayyamne haadhaa ol seentee ilaaluu hin hayyamne dhorkaa jaaniiti akkasii dhorkanii kunoo saniif isinitti takka waan isin hubachiisuu hin dandeenye kaasuma karaa viidiyootiin eeggatanii yeroo biraatillee boruu saniif ifatee viidiyoo isiniif gadhiisna waan isin irra geenye boruus akkuma ammaa kanatti haasofnee kan isiniif gallakkisnu ta'a inshaa Allah rabbii nagaan nu haa bulchu afaan rabbiitiin saniif viidiyoo marratti nu eeggadha malee nama kana hunda takkaan akkana jira jirti akkas taatee jirti hanqana wayyoottee jirti jennee takkaan isiniif ibsuun baay'ee ulfaataa jechuudha hundummaanuu akka haala gaariirra hin jirru wallahi waan midri akka tokko hin jiraan ifu akka waan biloonni na keessaa badee tokkotti akka nama sakraaniitiin jira qaatiraa wajjin amma kun eega kalee galgalaati hanqa ammaan rafne bakki jirru kunis ala gisee xiqqoo shiliin jettees gisee ol kaate alatti gisee agarte baay'ee sitti wanna jira akka mustashfaa biraatti algaa qabaatee algaa sana filaatti ciiftee nama dhukkubsataa kana hin eedu alatti galmu yaasanii akkuma viidiyoo agartan ala jirra bakkuma amma taa'u jirru tara galgalallee achuma gacciciisa jechuun namni dadhabee tara mataa lafa kaa'aa waan doktoroonni gabbaanii nutti himan dhiiroo maaliif gabbaan akkam taate nu jedhan namu tara jechuudha namni wal gannee hin rafnu akkasitti taa'aatu nu bullee gisee akkasumatti ooltee akkasuma bultee inni sakraante jechuu wallahi kan nama sakraaneetiin jira ifiifu saniifu viidiyoo itti aanu irratti nu eeggadhaan malee takkaan akka isiniif deebiin nu eeggatin asin jira yaada qabda wallahi nuti alhamdulillah jiraanneetii kunoo dhaabbannee eegu jirra haala isin keessa jirtu rabbumaa beeka garuu nuti hafuura hanga ijoolleen ol seentee sagalee rabbiyaas nu baastee malee hangasuma xiqqoo imaanoo inni taa'eenya eeggachuu jirra sinijaa hordoftoota kiyya akkasii ilmi namaas hedduu jira wallahi warra viidiyoo keessan seeni hedduu jira namni kun naafne takka magaalaa keessa ni hafe hin jennu ijoolleen oromoo nu wajjin cinaa daddaabbattu hedduu jira ijoolleen warri achi keessatti isaanuu nu hubachiisu jira waan isin keessa jirtu seenanii nu ilaalanii bishaanis nu obaasanii nyaatas nu nyaachisanii waan doktoroonni nutti waan takka itti kan hinaa jaanii garuu isin aannan xiqqoo itti kennuuf jiranii maaliif garaa kana hawwaa dhorkaadha ijoolluma oromoo achi keessa dalaytu xiqqoo dho'istee itti kennuuf jirti galatooman isaanillee galatooma ijoolleen mustashfaa jumuurii keessa hojjetan warri nu gargaartanii hedduu galatooma galata guddaa qabdanii warri viidiyoo kana yoo kalaaltan taate akkasii ijoolleen mustashfaa jumuurii keessa jirtan warri nu ijoollee oromoo galata guddaa qabdanii viidiyoo kana yoo kalaaltan taate namni fi bakkuma jirutti hin goomu kun ijoolleen nu cinaa dhaabbattee isiis nu laaluu jiranii hedduu haa galatoomanii hordoftoota fi kabajamtoota keenya insha Allah viidiyoo itti aanu hanga isinitti dhufnu nagayaan nu jiraadha assalamu alaikum